Bismillah, alhamdulillah, salaatu wassalaam ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Obboleeyyan kiyya kan muslimaa kan addunyaa gubbaa irratti argamtan ሙስሊም ወንድሞቼ በዓለም ላይ የምትገኙት የአላህ ሰላምታ በያላችሁበት ይድረሳችሁ። Ijji koo hawaatti gogeesse gufee badra tamaami Muhammad Zainuu nabiyyee Mustafaa Jamaal alam. Yaa ibsaa nuura toohidaa dungoo koyoo ijji na jaame Muhammad Zainuu nabiyyee Mustafaa Jamaal alam. Sintu shafa'aa dhaabbataa guyyatti ilaahi na waame Muhammad Zainuu nabiyyee Mustafaa Jamaal alam. አላሁ አክበር ብሎ ጠራኝ ድምፁን ከፍ አርግቶ ሰይድና ቢላል ከመስጊድ ድምፁን ከፍ አርግቶ ጠራኝ ሰይድና ቢላል ከነቢ መስጊድ ሚናራ ያ አዩሃል ሙደስር ቁም ፈአንዚር ነቢ ነው ኢማማችን ከነቢ ጋር ልሰግድ ወደ መስጊድ ላመራን አላሁ ጠራራሃለው ስጠራ ወይ በለኝ ስጠራ ወይ በለኝን ኧረ ወረቴ እንደው ላንተም ገለታ ነው ለኔም ለባሪያ ደስ እንድለኝ ላንተም ረሂምዬ ገለታ ነው ለኔም ለባሪያ ደስ እንድለኝ صلى الله وسلم على يا حبيبي مصطفى بدر الكمال زين نبي صلى الله عليه وسلم ناجين نبي فارون سا قلبي قبني سامتي صلى الله وسلم على يا حبيبي مصطفى بدر الكمال زين نبي لال ijji koo hawaatti gogeessi gufee badra tamaami hoggaa tokko jala jee محمد زينو نبي مصطفى جمال الألم لا البكتك والرجل أجو يا إبسا نور توحيدات دنكوكو يو إجنا جامي محمد زينو نبي مصطفى جمال الألم شمرني في درجة جوجو كديم بريتش ربي سناكو أكسيتي ورا فيديو وراك ورا وام براف ستي فارسو كتي فارسي دوغا sagalee dhugaatiin isa booji'u nu haa godhu. Maasha Allah. Akka jabaadha wanni hin jee kun. Rasuula isin jaalattan, Rahmaanu isin jaalattaniin isinii faarse waan ta'eef. Kabajamtoota kiyya. Yeroo sirriin takka facaate yeroo sirriin takka badde isin keessatti deddeebi'uun kiyya tasa isin qindeessu abadan kan irraa deebi'u miti. Dhiira jechuun kan waan jalqabe karatti hambisoo osoo hin taane kan waan jalqabe hojiidhaan mirkansee galmaan gayu. Halkanii guyyaa Allah Allah yoo kan jennu taate isinis akka hin quufne anis akka hin quufne sirriitti beektan jechuu kiyya. Isinuma kanaatu Sayyidinaa Bilaal kaleessaati. Isinuma kanaatu عمر بن الخطاب خليساتي ربي عمر بن الخطاب خليسة قولي إسنيس نقوله عمر بن الخطاب عمر بن الخطاب خقولي بار ربي دقومسو في رسول الله دقومسو ده مولي إتشتين براته كله نجي أبا بكر كقولي ربي دقومسو رسول الله دقومسو أتيس دقومسنا نسنيتشو رسول بار كالرسول قولي ربي دقومسو هاي واني بيرانجيرو كان سيدنا جبريل ملائكة قفلا دي بجا كالا مولين ده قولي ربي دقومسو Rabbiin isaan akkas godhe nuus akkas godhu ni dadhabettee yaadin kaa. Rabbi irraan qaanfatin sodaatin isaan booni. Qalbiin keessa hin cabin laa taazan. ሰይድና ቢላልን ቢላል ያደረገው እኮ አላህና ረሱልን ጉል በመሆናቸው በመስከር ነው። እኛም የዛሬዎች ሰይድና ቢላል የትናንት የዛሬዎች ሰይድና ዑመር ነን። ሰይድና ዑመር ያደረገው ረሱልና አላህን እውን ስላደረገ ነው። ነቢን ነቢ ያደረጋቸው እኮ አላህን አላህ በመሆኑ በመመስከራቸው። ያላ ፍቅር ነው። ራሳቸውን በራሳቸው ያደረጉት አይደል። ዑለማዎቻችን ባሉበት ይከበር። እኔ ለዑለማ ወገን ነኝ። በድምጾቼ ባለኝ እውቅና ሁሉ በዘር ሳልከፍል በምንም ሳልከፍላቸው የሙስሊም ወንድምነትን መዝራት ነው፣ መትከል ነው። ቢኢዝኒላህ እያልኩ በሙሀባ ማደን ነው ልቡ። ሙሀባ የሌለው ባዶ በርሚል አያርገናቦ አንቱም ሰው ለማይቲ beekamtiin qabuunis jaalalan nama biratti qabuunis tumsa lubbuutiyyaa osoo hin taane tumsa ulamaa'ii rabbii tan rasuulaaf tumsituuti. Beekumsi inni qabu ulamaa'iidhaaf tumsu kan hin gosaa fi kutaa fi gandaan addan baafnu. Akka namni isaan dhaggeeffatee irraa milkaa'u taasisuudha. Halkanii guyyaa dadhabee osoo hin jenne barreeffama kiyyaanis haasawaa kiyyaanis waan hundaanuu hanga lubbuun tiyyatu na dhabamtutti waan hin jalqabe kan irraa deebi'u miti biiznillah. Dhaggeeffadhu, dubartii fi dhiirri sheekaas ta'e ulamaayis ta'e muumintittis ta'e muumintichas durriyyees ta'e durriyyittiin uumama rabbii waan ta'eef rabbiitu fedhii irratti uumee halaqe. Ilmi namaa tokkolleen kan fedhii hin qabne hin jiru. Rabbiitu halaqe. Nikaadhaaf, wal fuudhuudhaaf, bultii wajjin jaaruudhaaf, ilmaan islaamaa horuudhaaf gabroota rabbii lafa kanatti horree tokko waan du'e tokko bakka bu'uuf waan horruuf wal marii ni goona. Rabbiitu jaalala uume waan ta'eef, jaalalti so'aaba waan ta'eef wal mari'achuu keenyaa fi nikaa godhuudhaaf fi bultii wajji ijaaruudhaaf mari'achuu keenya osoo hin ta'in badiin wal mari'annee sirrii walii facaasuudhaafi. Sirrii walii diiguu wal ganuutu yakka guddaadha Islaama irratti. Dhaggeeffadhaa, mootiin munaafiqaa kan asaabotaa fi rasuula rabbitti roorrise Abdullah ibn Saluul waan kaleessa dabre seenaa dabre isin irratti qaraana. Wanni isin irratti qaraanuufis bara keessanitti seenaan akkasii waan dhuftuuf akka isin jajjabaattanii hamilee isin hin cabneef jechuu ishee muslima kan bashare Allahu kariim ifa. Sagaleen humna qaba, qajeelatti dhaggeeffadhu. Wanni humna qabuufis rabbi kariimii yaamutti jira waan ta'eef, rasuula walalaa yaamutti jira waan ta'eef, akka dhiirtitti dubbattus akkana waan ta'eef, dhiirti kan re'eedhaan marratu waan ta'eef, akkana kana godhus rabbi waan ta'eef, muhabbaadha waan ta'eef, sirriitti na dhaggeeffadhu jaalala waan ta'eef. Waan hin beekne hin qabaatanin eenyu kee? Yoo rabbiin akkasii mancaasuu barbaadde na dura bu'i. Waa'ee lubbuu xiyyaa haasa'utti hin jiru jechuudha. Waan jiruuf Sayyidina Umar waggaa dubbatu ana Umar siin ja'amii boo sagalee sitti baasa akkas mallattoo tokko si qabaadhaa. Ana Bilaal siin ja'a sagalee guddaadhaan. Onnee qaba. Onneen isaa rabbiin guutamte waan ta'eef. Nutis mallattoo abbootii teenyaa qabna. Waaqoo keenyas akkasuma ture, jaarraa abbaa gadaas akkasuma ture. Ija bobaaseetuma sitti dubbata. Maqaa rabbii akkanaa kanuma. Abbaa Jifaaris sanuma turan. Amma akhlaaqa dhabee hunda deebinatti kennin. Akhlaaqa kun baradhu, moodela qabadhu kana, istaayila kana. Kana kan dubartii birattis dhiira akkanaati, kan nama hunda biratti jaalatamu. Kan dhugaa dubbachuudhaaf jallibsan goota. Kan sagalee guddatu. Rabbi kana ajaje. Akkin itti dubbadhu kun shari'atu ajaje. Sagalee kanatti dubbadhu. Dhiira dubartii fakkaatu hin ta'inii kajee rabbi. Akka dubartiitti hin dubbatinii. Akkinan ta'u kun. Waa. Akkanatti dubbachuu dhabuu keetiif dogoggora keessa jirta. Shari'aa guutaan jirtu. Islaamni kana akkana jee wanta hin jedhu mataa ol qabata. Onnee guutuun dubbata. Gitaan dubbata. Onnee qara, onnee jabeessa. Kana osoo hin taane badiin dhaggeeffadhaa. Wal mari'annee eenyumti nu fedhii qaba. Abdullah ibn Saluul, mootiin munaafiqaa, gochi inni godhe kanarrallee qalbii nu cabsu. Rasuula wajjin ashaan osoo deemanii, sallallahu alaihi wasallam, radiyallahu anhu, ummaan teenya ashaan osoo deemanii karatti gartee haajaan itti dhuftee duuba hafte. Ummi ashaan asaabota keessaa duubatti hafte. Asaabota keessaa duubatti hafnaan Abdullah ibn Saluul yaa Rabbi, warra Islaama hin jaalanne Rabbi narraa balleessi. Takkaa naa qajeelchi. Yaa Rabbi, kennaa uummata kiyyaa kennite kana, nuura uummata kiyyaa ibsite kana irraan dhaamsin. Shayxaanaa jettee irraan dhaamsin. Munaafiqa kaafiraa wajjin rasuulatti duulus, uummata rasuulatti duulus, yaa Rabbi irraa qabi. Rasuula qofa kan akiraa ta'anii warra duniyaa jiruuf du'aa'ee godhuu Rabbi kenneef. Assalaamu alaikum ja'an, wa alaikum salaam isin jalaa ja'an waan ta'eef. Islaamummaa keessanitti tasan qaanfatin. Amantii namaan tuqin. Kan kee lillisi. Munaafiqa caa laal. Kuffaara caalaa kan amaniin caalaa inni wallaalummaadhaa miti. Munaafiqa diinni rasuul, diinni Rabbii. Kana jennatti fudhatan. Obboleessa Islaamaa ta'e, obboleessaa hojii faallaa ta'u, kan Islaamummaa bakka 100tti guutu. 30 ወይ 1000 እስልምና የለም፣ አንድ እስልምና ናት ያለችው። እስልምናን በሺህ ቦታ የሚከፋፍሉት ላኢላሃ ኢላላህ ሙሐመድ ረሱሉላህ በቁርአን ህግ ሁክም እያደረጉ ማደር ነው። አንድ እስልምናችን ናት። ሰላትን መስገድ፣ ጾም መጾም፣ ካለን ሀጅ መሄድ፣ ዘካ መስጠት ነው። ከዚህ ሌላ አንድም ሌላ እስልምና አንቢያ ሊከልፍ አንቢያ አድርግቶ አላህ የላከው አንድም የለም። ዑለማ ለመክለፍ አንድም አላህ ባሪያን አድርግቶ ወደኛ የመራው አንድም የለም። ወንድም ሙስሊምን ለመክለፍ ሙስሊም የሆነ አንድም ሰው ንጹህ ከንጹሆች ሁሉ የጠራ አላህ የመረጠልን የኛ ውበት የኛ ግርማ ሞገስ ተውሂድ ነው። አላሁ አክበር ፈሊላሂ ልሐምድ በትልቅ ድምፅ። Sirrii walii baasuudha. Ummi Ashaan gaa yeroo isin haajaan itti dhuftee haajaadhaaf gartee kararraa achi meeyxu asaabaa tokko jira, gartee warra gartee duubatti hafa, warra meeshaan irraa kufte fa duuba laalaa deeman rasuula jala. Rasuulli gaa koree hedduu qabanii qindaawaadhaami. Allahu akbar. Rasuula nabiin waan hin arku kana hunda caalaa rasuulan arga. ረሱልን እኮ ከማያቸው ሰዎች በላይ ረሱልን ነው የማያቸው። ባላያቸው ለምን አመንኩኝ? ለምን አመን? ረሱልላሂን ራሳችሁን ከምታውቁት፣ ልጆቻችሁን ከምታውቁት በላይ ታውቁታላችሁ ያለው አላህ ነው። ረሱልን እኮ አይን ሳይሆን ልብ ነው የሚያየው። ልብ ካለ ታያቸዋለህ፣ ልብ ካለ ታያቸው። ማንም ረሱልን ያየዋል። አብሮ መሳቅ ይችላል። አኪራ ቁጭ ብሎ ዱንያ ላይ ላሉት ዱዓይ ማድረግን ለረሱላችን ብቻ ነው አላህ የሰጠው። አሰላም አለይኩም በሉት፣ ወአለይኩም ሰላም ይላችኋል። ሙስሊም ወንድሞቼ ሆይ፣ ሙስሊም በመሆናችሁ ፈጽሞ አትፈሩ። በአላህ ማፈር አለ እንዴ? በውድ አምላካችን ማፈር አለ እንዴ? በአላህ ካፈርን በማን ልንኮራ? ሰይጣን እኛ አላህን በመውደዳችን ቀንተው ቢያሳስተን እንኳን እሱ ምረትን ስለሌለው፣ ሰው መሆናችን ስለሚያሳዝነው፣ አለማወቃችን ስለሚያሳዝነው አላሃችንን አላህ እሱ ባስገባን ጥፋት ለአዛብ አይዳርገንም። ረሃማን አላችን ይምራናል። አንተ ባሪያዬን ብታሳስተው እና ወንጀል ብታስገባው አለው። አዩብን ሲፈትነው አላህ ነው ያለው ለሰይጣን፣ ፈትነዋለሁ፣ ይህን ባሪያህን አሳስተዋለሁ ሲል፣ አንተ ብታሳስተው ረሃመት እጅ ላይ ስለሌለ፣ ምረት እጅ ላይ ስለሌለ ሂድና አሳስተው፣ እኔ ምረዋለሁ ያለው አላህ ነው። ባሪያውን ወገን የሆነለት ያበረታታው አዩብን አላህ ነው። እኛንም አዩብን ያበረታታ አምላካችን ከኛ ጋር ነው። ፈጽሞ አትጠራጠር። ላ ተዕዘን ati gabricha kiyya yoo dogoggorsiifte, yoo jallifte, ati araaramaa fi rahamata isaa godhuun si harka waan hin jirreef, yaa Ibliis, anatu araaramaaf jee gabricha isaa Rabbiitu amilee jajjabeesse. Allahu akbar! Rahamaan keenya baga qabaanne. Addunyaa kanarraa wallaalummaa kiyyaa fi nama ta'uu kiyya caalaa wanni nama rarraan jiru. ከዚች ዓለም አለማወቄና ሰው ከመሆኔ በላይ የሚያሳዝነኝ ነገር የለም። ነቢየላህ አዩብ አባ ሰብሪ ዓለይሂ ሰላም nin dogoggorsaa gabricha kee kana jennaan Ibliis, ati yaa Ibliis gabricha kiyya kana yoo dogoggorsiifte, badii galchite, ati waan harkaan qabneef araaramaa fi rahmata anatu qaceelchee rahmata isaa godhee fi badii inni balleesseef dhiifama ka godhe Rabbii keenya rahamaani. Nama waan hin ta'eef ni balleessa. Ulamaa waan hin ta'eef ni balleessa. Rasuulli Rabbiitis ni balleessa ni miti. Allahu keenya qofa kan balleessine. Balleessanii badii fi wallaaluudhatu badiidha malee, balleessanii balleesse jechuu caalaa namni kana jee caalaa nama biratti jaalatamuu fi Rabbi biratti jaalatamus tokko illee jiru. Nama waan ta'eef balleesseetu jira. Du'uun qaba. Du'uun qabu. Najjeeftanii no. Rahmata naa kadhattan. Na jibbitanii no. Azabni Rabbi kana gubu ni jaalattanii no. Isin hundumti keessanii jechuudha. Ni jaalattan. Baalageetas duriyyeetas obboleessa keessa waan ta'eef. Garaan rahmata naaf hin qabne hin jiru. Tokkolleen rahmata san Rabbii garaa keessa naa kaa'e waan ta'eef. Fakkeenyaaf hin dubbadde. Duuba gaa Ummii Ashaan karaa irratti achi deemtee duuba asaabota faana hafnaan, asaabtichi duuba agartee meeshaa rasuula jalaa bubu'ee laalu kun dhufee osuma deemuu Ashaadhaan walitti dhufee hoggaa arku akkana jala maratee deessi, innaa illaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jedhe. Fakkeenya dubbii tanaatiif fide waan deemaa jiruuf. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jedhe. Eenyu hoggaa jiru kunoo Ummii Ashaa kabajamtuu warra rasuulamiini. Sallallahu alaihi wasallam. Amma fuudhee gaalarra kaa'e. Abdallaa ibn Salil mootiin munaafiqaa kana argee Ummii Ashaa warra rasuulaa zinaadha abaluu abaluu wajji nasaabaa kana wajji goote jedhe. Ummii Ashaan bakka teessee gartee haajaatti baatu sanitti callee harmeen siidhaa kenniteef, yaadannoodhaa kenniteef, iddoo sanitti irraanfattee, yaadannoo haati tiyya harmeen tiyya naa kennite. Hin dhiisuu, achiin deemee fudhadheettee tanaaf rasuula duuba haftee, asaabaan kararraa meeshaa buubee eegaa gartee rasuulli if duuba kaa'een diina duubaa ittisaa deemu argee gaalarra kaa'ee fide. Abdallaa ibn Salul Ashaan gartee warra rasuulaa taate kunoo zinaa goote jee addunyaa guututti lallabe. Sirri islaamaa dha'uudhaaf. Maqaa islaamaa balleessuuf. Akkuma har'aan tana hoggaa nuti toohidaan Rabbiin ifaa guddaa kana nu ibsee, Rasuulli tuqamuu sababa godhee, hoggaa nuti ol qabatee mataa keessan ol qabatanii, Islaamni cunqurfamaan hoggaa Rabbiin bilisoomee nuti ol qabannee miidiyaa kana gubbaarraa tamsaasa keenya gallakkifne nu dha'uudhaaf no hamileen Rasuula keenyaa abadan Oromoo keessatti hin cabu. Guraagee keessatti hin cabu, Silxee keessatti hin cabu. በዓለም የረሱል ዓላማ ማንም ሰው ሊያዳግተው አይችልም። ዛሬም ትናንትም ረሱላችን አሸናፊ ነው። ዛሬም ከሱ ጋር ነን። አባቶቻችንም ትናንት ከሱ ጋር ነበሩ። Gaa addunyaa guutuun maqaa Aishaa balleessuu eegalte, maqaa Rasuulaatis balleessuu eegalte. Rasuulli Rabbiitis dallana. Abaa Bakriin abbaan Aishaatis saahibni Rasuul dallana. Aishaan akka malee booche. Dhiiga dhangalaafte osoo boochuu. Rabbiin Aishaa irratti, Rabbiin Rasuulatti Quraana buuseeti akka Aishaan badii hin qabne, yakka akka isin hin qabne Rabbi ragaa ba'ee Rasuulatti hime. Rifatan hundi isaanii. Abdullahi ibn Salul mootii munaafiqaa akka ta'e ibsan. Abaaran. Waan kaayyoo Rasuulaa, waan asaabota Rasuulaa waliin dhaheef Aishaa dhiifama gaafatan. Rasuulli Rabbi Rasuulaas dhiifama gaafatan. Dhaggeeffadhu. Amma Sayyidina Muusaadha. Alayhi salaam. Sayyidina Muusaa waan ittiin hafaniif mootummaan Firaa'unaa dubartii takka jala kaa'ee isa qorachuudhaaf dogoggorsiisuuf. Eegasiin booda qaamni abbaa qabeenyaati ka jala kaa'e isa dha'uudhaaf. This is Suratul Baqarah. Warra loon ta'e, Suuratul Baqaraa jechuun suuraa looniiti. Warra akka yaada loonii gaditti yaadan guutuu dhaggeeffadhu. Afaan Oromootiin hin siima, akkuma suuraa Fusilati irratti Rabbi geessan haajamticha hoggaa nuti finnee afaan Quraan afaan Arabaa afaan ajamiin itti guunnee isa haffasisiifnee hoggaa namarratti qara'u yaa Muhammadu ni ja'an ummanni Arabaa kun yookaan ummanni alal kitaab kun. Quraan afaan Arabaa afaan ajamiin haasawamuu eegalee jalqabamee jaaniiti Rabbitti kafaranii azabamuu ta'aniidhaan shakkee jedhe. Ummata kee kana yaa Muhammad zamana boodaa irratti gurbaa sana hoggaa nuti finnu. Allahu jeemoon jenne. Suuratul Fusalati Fusalati miti. Afaan ajam jechuun akka Ibnu Abbaas jaanitti afaan Oromooti jedhan ifaa. Mujiizaan sun hoggaa dhugoomte jechaan dhugoomsitee hojiidhaan dhugoomsuu didinka yoo aqlii qabaatte si yagaltu waa hundan dubbatanii. Bishaantu afaan na jireette qurxummiini. Rabbi Rabbi ta'uu kanaanuu siif gala. Quraanni Quraana ta'uu waan hin siin jee kanaanuu siif gala yoo qalbii qabaatte. Dhaggeeffadhu. Duuba gaa Sayyidina Muusaa lafaa kaatee dubartii tana itti gorsanii Sayyidina Muusaan zina na hojii hojjete jiite alamatti lallabii isa salphisi jedhanii. Alamatti lallabii Sayyidina Muusaa salphisi jedhanii. Lafaa kaatee uummata irratti baatee gaafa Qaaruunfaa dachiidhaan liqimsuu deemu beekadhu Rabbiin biyya Masrii tana keessatti. Warri Masrii jirtan deemaa lala, bakka Qaaruun gartee dachii liqimsite ammallee jirti. Fir'aunaanis jira, deemaa lala. Touching is believing. Arguun amanuudha. Ol baatee uummata irratti hoggaa gartee maqaa gartee gabricha Rabbii kana salphisuudhaaf dubartii tana Qaaruunfaan itti bitanii ol kaatu. Sittiin heeruma jechuudhaan nikaana godhadhu jechuudhaan na sobdee sirriitti jaballeessuu qabdaa? Ati mee laala, obboleeyyan kiyya, siin jaaladha, nikaan si hojii godhadha. Bultiin si hojii fedha jettee maqaa Rabbiitiin na sobdee Islaamummaa irra bitamtee na balleessuu qabdaa? Of balleessite malee nan balleessite. Of balleessite malee nan balleessitu. Wanni si jaaladhu bar nikaa goona waliin bultii ijaarranne jechuudhaan na sobde maqaa Rabbiitiin malee. Diina taatee dhuftee nan sobne. Silaa diina taateef irraa si beeka waan ta'eef. Dubbii gabaabaadha. Waan hin bultiin si hojii ijaarradha. Jaalallaan si hojii qaba jeef ana akkas godhuu qabda. Mee obboleeyyan kiyya ilaalame. Hundummaan keenya kan iccitiin keenya dhokatees hin dhokatinis, kan badii hin qabne kan waliin mari'anne ni jira. Waan Rabbiin uume. Rabbiin Rasuulaaf warra 9 kenneef. Nabi Daawitiif warra 1000 kenneef. Haadha mana 1000. Ilma isaanii Nabi Suleemaniif warra 100 kenneef. Arjaadha waan ta'eef. Alhamdulillah. Abbootii keenyaafis kan 4 kennee qaba. Kan 3 kenne, kan 2 kenneef qaba. Nu hundi keenya akkasitti dadhabne waan ta'eef. Nutu dammaqe kaa, nutu dammaqe. Nutu dammaqe. Abadan. Abadan. Tumsaan ulamaa jalqabe kana. Tumsaan Islaamaaf Rabbi na kaase kana. Abadan. Abadan Rabbiin na hojii jira. Waan feete olola feete miidiyaa kanarra gadhiifte. Onnee jaalala Rabbiitiin machaa'e. Kan akkanatti ilaal xiqqaa guddaan daa'imni kana machaa'e kana. Wallaahi daran halkanii guyyaa dabaluu ta'a. Abadan gaa. Kan duubatti deebi'uun miti. Hanga sabni kiyya jannata Rabbii qunnamutti. Hanga uumamni namaa jannata qunnamutti. Kennaa Rabbi naa kenne kana, uummata kiyyaa kenne kana. Abadan kan Rasuula kiyya hamilee cabsuu miti. Eenyumtinu tala albadruu aleynaa jechuudhaan Oromoon Rasuula kiyya simatee jira waan ta'eef. Abadan. Rasuulli mana ilmaan Oromoo keessaas, onnee ilmaan Oromoo keessaas, onnee Guraagee keessaas, onnee Silxee keessaas, onnee Faranjii keessaas, onnee Adii keessaas, onnee Araba Hajama keessaas lixanii jiran Rabbi kan liccisiise muhabbaa isaatiin. Arraas akkuma kaleessaa san lixee jira. Abadan gaa tooftaalee warra maala baasu hundaarra abbaan Rabbiin warra mala baasu hundarratti abbaa malaati. Teeknika feete yoo uumte, teeknika ajaa, teeknika siyaasaa feete yoo uumte, siyaasaa 100 1,000 caaltu, haasawoo feete yoo uumte, haasawoo si caalaa 1,000 caalu Rabbiin waan nu barsiiseef dhukkees irraa kaafna. Eenyummaan keenya. Shaahadaa teenya tuquu irratti waliigaltee keenya kana, jaalala keenya kana nu jidduu balleessuutti. Eenyumti nu gabroottan isaaf itti sirbiisa. Xiqqaa guddaan. Arra dubbii ta durii miti. የረሱል ሙሀባ በየቤቱ በየዘሩ ገብቷል። ዛሬም እንደ ትናንቱ ይሄኛው ወንድምነትን አላህ ያስጀመረኝን ለዑለማ የማገዝና ለረሱል ማገዝን እውነታን ለመመስከር እስላምን ከፍ አድርግተው ባለኝ አላህ በሰጠኝ ትንሽ እውቀት አላህ የሚለው ትልቅ ቃል ስለሆነ በዚህ ሙሀባ ልቡን እየነደፍኩት አላህን እያወደስኩለት እንደ ሐሰን ኢብኑ ሳቢት የነብይ ዘፋኝ በዘር ሳይከፋፈል እቺኛውም አሁን ረሱል በመነካታቸው የበቀለች ወንድምነትን ድሮ በዘር ተከፋፍሎ በየፊናው በየጠሪቃው የተለያየ ወንድም በአላህ ጭፍራ በአላህ ተአምር አንድ ሆኖ ስላዋሃደው ማንም ሊለየው አይችልም። በአላህ ሙሀባ ቀልጠናል። ከዚህ የበለጠም ልንቀልጥ ነው። እኛም ልጆቻችንም ወንድሞቻችንም ሚስቶቻችንም ባለቤታችንም የረሱል ባንዲራ ከፍ ይበል። የረሱል ራእይ እውን ይሆናል በአላህ ስም። ማንም ሰው እንደ ትናንቱ ዛሬም ረሱልን ቀልባቸውን ሊሰብር አይችልም። የሙስሊምን ቀልብ መስበር አይችልም። ሚኒስቴራችን ረሱል ስል በሙሉ ድምፅ ነው። አላህ ከፍ ያድርግህ። የሙስሊም ወንድ ወይ የሙስሊም ሴት ወይ ከፍ ያድርጋችሁ፣ በረካ ያድርግላችሁ። አረ እንደው ወረቴ እንደው አረ የሸርቀው ወመግሪቡ ይገለጽላችሁ አቦ፣ ያላው እንዲያርጋችሁ አቦ፣ የሙሀባው እንዲያርጋችሁ አቦ። ይሁልኝና ስሙልኝ ያሌለው ይሄኛው እውነተኛ የሙሀባ ድምፅ ነው። የተቃጠለ ድምፅ ነው። የተቃጠለ ልብ ነው። በሙሀባ የነደደ ድምፅ ልብ ነው እየተናገርኩ ያለሁት። ጣሙን ስላየሁት ነው። ያየሁትን ጣም እያካፈልኩ ነው ያለሁት። ይጣሙ አቦ፣ አላህ ያልጣማቸው ያርገን አቦ። የደነዘዙት ባዶ በርሚል ሳይነኳቸው የሚጮሁ ቁርአኑን ያልተማሩት ምንጊዜም የሰው ባራ ናቸው። የረሱል ሙሀባ የሌለው ሰው ባዶ በርሚል ነው፣ ሳይነኩት ይጮሃል። ዜሮ ቁጥር ናት አይደለም? ከዜሮ በታች ምንድን ነው? ከዜሮ በታች መሆን ማለት ሸንኮራ አገዳ መሳይ ስትቀምሰውና ስትልጠው ጣም ያሌለው ውሃ ያሌለው መሆን ነው። ኧረ አላህ ያድርቀን። አሁንም ቢሆን ነገም ከዑለማዎቻችን ጎን ነን። የሚመጣባቸውን ጥላት እመክታለን። 50 ብር ከሰራን 25 ብር ዲንን ለማለምለም እንለግሳለን። በሚዲያም በሁሉ ነገር የትኛውም የዓለም መንግስታት መብታችንን ያከብሩልናል። ጥፋተኞች ስላልሆን፣ ለዓለም መድኃኒቶች ስለሆን፣ ዲናችን በማደግ ላይ ክርስቲያን ወንድሞቻችንም ከኛ ጎን ናቸው። አይጠሉንም። አላህን ስለወደን የጠላን ቢኖር ሰይጣን ነው። አላህን በመውደዳችን ማንም ሰው አይጠላንም። እኛም የሰው ሰውን ስላልጠላን ለሁላችን ለክርስቲያኑም፣ ለሙስሊሙም፣ ለይሁዳውም የፈጠረን አንድ አምላካችን ቁል ሁወላሁ አሐድ አላሁ ሰመድ ለም የሊድ ወለም ይውለድ ወለም የኩን ለሁ ኩፉወን አሐድ የሆነው የሰይድና ኢሳ አምላክ፣ ሰይድና ኢሳን በጥበቡ የፈጠረው አምላክ ሰይድና ኢሳ የረሱል ወንድም ሰይድና ኢሳችን ምርጥ አለይሂ ሰላም ወለላ የሆኑ ሸጋ የሆኑ ተአምረኛ የአላህ ባሪያ፣ ኧረ በሱ ስምም አሚን። ረሱሉ ጋር የሚቀበሩ መቃብራቸውን ረሱል ያዘጋጀውለት ሰይድና ኢሳችን አምነናል አቦ። ከረሱል ጋር ሳንለየው አምነናል አቦ። ሰይድ አሚን በሉልኝ አላችሁ ስልላችሁ ደስ እንደሚላችሁ ነው። ደስ ይበላችሁ ነው። እኔ ሙሀባ ማውራት ነው። ሌላ ዕልም የለኝም። ያለኝ ውዴታ ቢኖር የሰራሁት ከይር የለም። በሙሀባ በረሱልና ባላ ሙሀባ ግን አላህ በሰጠኝ ታል የነደድኩ ነኝ። ከዚህ የበለጠም ነድጄ ገና አቀልጠዋለሁ ኢንሻአላህ። ሙስሊም ሆኜ ነው የተፈጠርኩት። ሙስሊም ሆኜ ነው የምሞተው። ሌላ ሰው ሆኜ አልሞትም ኢንሻአላህ። ሙስሊም ሆነን ስለተፈጠርን ሙስሊም ሆነን ነው የምሞተው። ሙስሊማ taanee waan uumamneef muslima taanee duuna, waan biraa taanee hin duunu ኢንሻአላህ። የአላህ ፍቅር በ white people ላይ ይንገስ፣ በ black people ላይ ይንገስ። I love you black people and the whites. World shalom. Sayyidina Musaa xureessuudhaaf. Lafaa kaatee Sayyidinaa Muusaan zinaa natti godhee jettee yeroo afaan si akka dubbattu qaaruunfaan abbaan qabeenyaatiif walgaanii Sayyidinaa Muusaa diin irraa jallisuuf akka amma nu dha'uu deeman kana. Hoggaa diin leellisu. No, hin dandeessu. Anatu badii balleesse malee diin Islaam qulqulluudha. Badiin balleessine. ጥፋትን ካጠፋው እኔ ነኝ እንጂ ዲን እስላም አይደለም ያጠፋው። ዲን እስላም ንጹህ ከውሃ ሁሉ የጠራ ማውል ሀያት ከሁሉ ጣፋጭ ከሚባሉ ሁሉ ጣፋጭ የሆነ ነው፣ ንጹህ ነው። እኔ ነኝ ህግን የጣስኩት እንጂ ሰው በመሆኔ ያላ ህግ ስተተኛ ዲን እስላም ጥፋተኛ አይደለም። አናቱ አባ በዲቲ መሌ ዲን እስላም አባ በዲቲ eenyumti kee diin islaam irraa duuban deebinu jechuudha. Ammas deebi'uu hin dandeenyu, rabbii tokkos nu godhee bara. Amma bara rabbii tokkos nu godhee malee hunda keenya bara. Rabbumaatu nu hunda kana godhee bara, waan namni nu keessaa baasuu danda'u miti. Xiqqaa guddaa keessan akkanatti halkanii guyyaa rabbii isin uume dhugumattuu maraachuu qabdaniif kaa. Rabbii ijjatee isan bareedu sana isin uume halkanii guyyaa isin qallabu. Kanaa'u kanama maraachuu jaalalaanii. እንዴት አናብድለትም? ይሄን ሁሉ አይን ፈጥሮልን፣ ሴትን ፈጥሮልን፣ ልጆችን የፈጠረልን የሚያበላ ማንም ሰው አይደለም የሚያበላን የሚያጠጣን አምላካችን አላህ አይደለትም። እስካሁን ራሱ አለማበዳችን በሱ ፍቅር እንደ ሰይድና ኢብራሂም እንደነ ረሱል ወራታችን። ካሁን በኋላ ግን እሱ የለም። ሁላችንም በፍቅሩ ልባችን ስለገባ፣ አላህ በፍቅሩ ልባችን ላይ ስለነገሰ ማንም ከሱ አይለየንም። አቦ የፈለገ ሸይጣን ሺህ ተከፋፍሎ ሺህ ዘምቶ ቢመጣ ከአላችን ፈጽሞ አይለየንም። አቦ ኢንሻአላህ duuba maqaa xureessuudhaaf hoggaa lafaa kaate Iisaan akkana Sayyidina Muusaan zinaa natti hojjechuudhaaf sitti natti hojjete jii maqaa isaa xureessi addunyaatti jennaan. Afaan sii dogoggoree Sayyidina Muusaan zinaa natti hojjechuu kanaan ani itti hojjechuu kanaan ani itti hojjechuudhaaf isa dogoggorsiisuu kanaan no je'ee na didee nikaa waliin godhanna naan je'ee jettee dubbattee salphifte. Sayyidina Muusaan afaan sii rabbiin jijjiireera. Akka godhe garte. Laal saba quraana rabbii kana akkattiin si hiiku laal. Mee laal jecha rabbii kana laal. Arratti illee dhufee mujizaadha nuura jechuun isa kanaa bara. Dubbii har'aatti illee dhufee laal dhufee daliila ta'ee ragaa baasa. eenyu ከቁርአን እንደ ቁርአን የት አለ? ሊኖርም አይችልም እንጂ ብርሃን ነው። ትናንት የተባለውን የተሰራውን ታሪክ ዛሬ መጥቶ በብርሃን ከነ ተአምሩ ከነ እንትኑ መጥቶ ደሊል ይወጣል። የእሱን ንግግር አላህ ያሳውቀን። ሀሰው ቁርአን ረብ ነው አበርሲስ ሂካ ሳቲፍ ማዕና ሳ ነው አበርሲስ ማዕናን ሳ ወኑማ yeroo sanitti hiikamti. Maaliif wanni yeroo sanitti hiikamtuuf waan ambiyoota dabree yaa rasuul amiin sirratti qaraana Jibriil amiin onnee teetii fi qalbii tante diin irratti waan si jabeessinuuniif seenaa isaaniitiin sirratti seenuma santu dhufa waan jeef waan ta'eefi waan rabbi je'eefi nurrattis kanuma nurrattis waa hin buute rasuula irrattis waa hin buunaan hay quraanni nurratti qaramu koo waa hin nurra bu'aa jira bara hay Jibriilis nama fakkaateeti saahiba fa fakkaateeti irratti buusaami rasuula irratti akkasumatti har'as kaa ulamaawota fakkaatee daa'ii fakkaatee nurra buusaa jira kaa quraanni qaraamu kun nurrattis buusaa jira jechuudha kaa rasuula keenya irra bu'ee nurrattis bu'aa jira kaa waa'ee nurra bu'aa jira jechuudha hiikni isaa. ይሄ ቁርአን እኛ ላይ ሲቀራ እኮ ረሱል ላይ ብቻ አይደለም እኛ ላይም በህዝቦች ላይም ዋሂው ወርዷል፣ እየወረደ ነው ያለው። ረሱል ላይ ሰይድና ጅብሪል ዋሂውን ሲያወርድ በተለያየ እየተመሰለ አለ እንዴ? በሰው በጓደኛው እየተመሰለ እኮ ነው። ሰው መስሎ እኮ ነው ጅብሪል የሚያወርድባቸው አይደል እንዴ? ዛሬም ዑለማዎችን እየመሰለ አላህ ጥበበኛ ነው። አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር፣ አላሁ አክበር። ሀይ። ዛሬም ዑለማዎችን የተለያዩ እየመሰለ በእኛ ላይ በህዝቦች ላይ እየወረደ ነው ያለው ዋይሁ ቁርአኑ። በረሱላችን ስለወረደ እኛ ላይም ዋሂው እየወረደ ነው ማለት ነው። ዑለማ እኛ ላይ ሲቀራ፣ ኢማሙም እኛ ላይ ሲቀራ፣ የመስጊድ ኢማሞቻችን ይኑሩ፣ ይለምልሙ፣ በዓለም ይታዩ፣ ድምፃቸው ይሰማ። ዑለማዎቻችን በዓለም ድምፃቸው ይሰማ፣ ይለምልሙ፣ ያፍሩ። ለእኛም ዛፍ ጥላ ከለላ ስለሆኑ አላህ ይባርካቸው፣ አላህ ይስጣቸው። አሚን ማለት መባረክ ነው። አሚን የአሚን ልጅ አሚን የሚወደው የዘራው ያፈራል ያድጋል የወለደው አሉ ሼህ ሁሴን ገቶ። Akkas jetteeti hoggaa maqaa xureessite, gaa maqaa xureessa boggaa jettu Rabbiin afaan siidhaa jalliseeti an nikaa na wajjin si wajjin godhadha naan je'eetiin an jalaa didee maqaa isaa xureessinaan jee Qaaruun jettee dubbatte. Laal, hoggaa tana Sayyidinaa Muusaa maal jedhan? Ah, yaa Allahu kiyya, eeysana biraa jirta jedhan. Takka anaan dachii liqimsi, takka isaaniin dachii liqimsi jennaan, Qaaruun faa osoo addunyaa guutuun argitu akkasitti dachiin gad liqimsee dhidhimsee biyya. Gabricha Rabbii waan feete yoo goote daran Rabbiin dabalaaf. Nuti obboleeyyan isaa yoo balleesseehu daran ergaa Rabbii ta inni nutti himu, daran akka inni daandii Rabbi irraa jallatu osoo hin taane akka nutti himu, daran qalbii guutuudhaan nama ta'uu keenyaaf dogoggorre waan ta'e waan beeynuuf daran isa dhaggeeffanna. Allahu Rahmaan waan qabnuuf. Way obboleeyyan kiyya, nuti warra hamilee obboleessaa jajjabeessuudha malee warra hamilee obboleessaa fi cabsuu miti. Nama ta'uu keenyaan waan walii mararramnuuf nutis balleessaa akka nama waan taaneef, nama waan taaneef balleessinee barboo. Nama waan taaneef balleessinee barboo. Wallaalaa waan taaneef balleessinee barboo. Iji koo wanti gogee si eegu gabadra tabaami Muhammad Zainuu Nabiyyee Mustafa Jamaali lalam. Yaa ibsa nuura tooyidaa dungoo koyoo ijjina jaami Muhammad Zainuu Nabiyyee Mustafa Jamaali lalam. Sintu shafa'aa dhaabbataa guyyatti ilaa'ii namaami Muhammad Zainuu Nabiyyee Mustafa Jamaali lalam. ድምፁን ከፍ አርግቶ ጠራኝ ሰይድና ቢላል ከነቢይ መስጊድ ሚናራ። አላህዬ ተራራለሁ፣ ራማንዬ ተራራለሁ፣ ስጠራ ወይ በለኝን። ኧረ ወረቴ እንዳው ወንድሞቼ እንዳው ላንተም ገለታ ነው ረዛቅዬን፣ ላንተም ገለታ ነው፣ ለኔም ለባሪያ ደስ እንዲለኝ እንዳው። ኧረ እንዳው ልብሰስል እንዳው፣ ኧረ እንዳው ውርደቴ እንዳው። ራማንዬ ጠራራለሁ፣ ስጠራ ወይ በለኝን፣ ስጠራ ወይ በለኝን። ኧረ እንዳው ሰዎች ወይ ላንተም ገለታ ነው አላህዬ፣ ለኔም ለባሪያ ደስ እንዲለኝን አሉት ረሱል አሚኑ ቢላልዬ፣ አላህ ያመጣውን አላህ እስኪመልሰው፣ አላህ እስኪመልሰው ቢላልዬ መታገዝ አለበት። አንድነትን መታገዝ አለበት አቅም ያሌለው ሰው አሉት ለቢላሉ። እንዳው ረሱል ነው ያሉት። ቢላልዬ፣ አላህ ያመጣውን አላህ እስኪመልሰው፣ አላህ እስኪመልሰው፣ ቢላልዬ መታገዝ አለበት፣ መታገዝ አለበት፣ ሰብር ማድረግ አለበት እስኪመልሰው። يا ودودي يا ودودي يا ذا العرش المجيد يا فاعل لما تريد። አላችን ከሁሉም ስላለው ብልጫ አያዳግትም ለምርጫ፣ አያዳግትም ለምርጫንን። አላህ አላህ እያልኩኝ እጠራራሃለሁ፣ ስጠራ ወይ በለኝ አላህዬ፣ ስጠራ ወይ በለኝን። ጠራለሁ ራማኒ በየደረስኩበት፣ እንጠራለን በየደረስንበትን። እናቀዋለን አቀዋለሁና በአንተ ስም እንዳሸነፍንበት፣ እንዳሸነፍንበት። አላህዬ፣ የእስላም ውበት፣ የእስላም ግርማ ሞገስ፣ አላህዬ ረዛቅዬ ብዬ ስምን ስጠራ ይላቸዋል ባሮች ደስ ደስ። አላህዬ እኔ ማማር፣ አላህዬ እኔ ማር፣ አላህዬ እኔ ግርማ ሞገስ፣ ያንተ ሙሀባ በፍቅራ፣ ያንተ ሙሀባ፣ ያንተ ፍቅር በልባችን ላይ ንገስ፣ በቤታችን ላይ ንገስ፣ በልጆቻችን ላይ ንገስ፣ በሀገራችን ላይ ንገስ፣ በቀበራችን ላይ ንገስ። እንደው ሰለላሁ ወሰሊም አላ ያ ሀቢቢ ሙስጠፋ በድሪል ከማላ ዘይኑ ነቢ፣ አሚን። ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም። አፉ በሉኝ፣ እንደው አደብ የለኝ መቼም። ሙሀባ አደብ ያሳጣል። ሙሀባን አደበ nama dhorkite afuun ajaa'ibe akkayyuu nama gooti jaalaltitu. Kanaaf laa ta'azan ja'an Shee Amiin Ibro. Balleessa jettee hin gaddinii, badii teetirraa deebii, waan dabre jalan fiiginii jedhan. Laa ta'azan, Rabbitu siif jira, Rabbitu siif ararama. Laa taqnuxu min rahmatillah, Rabbiin keenya hin jenne, abdii rahmata kiyyarraa muratinaa hin jenne. Kanaaf isinaa basharu, waa hunda waan feetan, shamarranis dargaggoos, dhiiraa fi dubartiinis, Rabbiin keessa isin bashara. Wallaahi shakkii tokko ofii shakka malee Allahu keessan takkaa shakkee hin beeku. Ana qofatu isan jaalata maal, ana qofa isinuu gabricha kana caalaa onneen isaa gubatee boba'ee deemu meeqatu jira dhokataan isin keessa dabar? Dargaggoo fi shamarran eenyu ka Allahu hin jaalanne maal ni jira maal? Kana booda hudubuuf ta'e jechuu keenya jaalala dhugaa sana amma harkannee waan taateef ammaraatuutti jalaal maraatuu dhugaa ammanaa taate. Shayxaana maraachuu dhiiseetiin Rabbii maraachuutti jira waan ta'eef amma maraatuu dhugaa sana amman harkannee laal, ta dhugaa sana ammanaa kenne Rabbi. Tani laal jaalalati isaatiin kukkufee laal ifii maraadhee isinis ittiin maraachuu. Alhamdulillah, biyya teessanis Rabbiin biyya gaarii isiniif haa godhu, addunyaa gaarii isin haa godhu. Bakka jirtanitti hunda kan Masuudii keessa jirus Rabbi isin haa baasu, Rabbi isin haa baasu, Rabbi isin haa kennu caala jecha Allah jiru kana Allahan ስለው እኮ ሰው ተውና አላህ ረሃማን ብዬ ስሙ ስጠራ ሰው ተውና ይሄ ጋራ ከጋራ ጋር ሲመታ፣ መላኢካ ከመላኢካ ጋር ሲንጋጋ አየዋለሁ እኮ፣ ልብ ነው የሚያየው። አንተም ታየዋለህ። አላህን እኮ ነው የጠራሁት ሰዎች፣ አላህን እኮ ነው የጠራሁት ሰዎች። ይህን ሁሉ የፈጠረው እንዴት መላኢካው አላህን ጠርቼለት አይንጋጋም ብለህ ታስባለህ? ዑለማው እንዴት አይንጋጋም ብለህ ታስባለህ? ሙእሚን ልቡ እንዴት አይነግ እናት ወዲያ ያለው፣ ማህፀን ውስጥ ያለው ራሱ ይንጋጋል። አላህ የሚለውን ስም ስጠራ ቀላል ማለት አይደለም። ጣዕሙን ለሚያውቀው፣ ቀድሩን ለሚያውቀው ይሄ ስም በረካ ስም ነው። ሰማይና ምድር የተፈጠረችበት ግልጽ የሆነ ክቡር አላችን፣ ውዱ አላችን፣ ፍቅር አላችን። አላህን የጠላው ይጠላ፣ አላህን ያልወደደው አይወደድ። Rabbi ka jibbe haa jibbamu. Rabbi kan jaalanne haa jibbamu. Bakka takkatti hin jaalatamu. አላህን ያልወደደ በሚስቱም አይወደድም፣ በልጆቹም አይወደድም። Rabbi namni jibbe jaartii isaatiinis hin jaalatamu. Jaarsa isiitiinis hin jaalatamtu. Obboleeyyan isiitiin hin jaalatamtu. Ilmaan isiitiinis hin jaalatamtu. Kunoo dhugaan jiru karaan isin bilisa isin baasu isa kana። isin አሚን እናንተ አሚን አላችሁ አላላችሁ የአላህ ረህመት በእናንተ ላይ ይሁን ይሆናል። እናንተን ለምኖ አይደለም አላህ ወይ እኛን ለምኖ አይደለም። Isin kadhateeti miti Rabbi. Isin kadhateeti miti. Isin qajeelchuufis isin jallisuufis harka isaa jirti. Eenyumti nu waan fidu jechuu keenya. Ofitti qaanfanna malee አላህ በራሴ ነው የማፍረው እንጂ አላህ በማለቴ አላፍርም። በራሴ ነው ማፍረው እንጂ አላህ በመሆኑ አፍሬ አላውቅም፣ አላፍርም፣ ፈርቼም አላውቅም። አንገቴን ነው የምሰጠው ቢኢዝኒላህ። ግልጽ ይሆናል። የዑለማዎቻችን አኺራውንም ጀነቱንም ይለግሳችሁ። እስልምና ያልተሰጠው የሚሰጠው ይሰጠዋል። በሙሉ ላላህ ይሰግዳሉ። እያመኑት እየከዱት፣ እያመኑት እየከዱት፣ ማረን አሉት ተመልሶ ረህማን፣ ማረን አሉት ተመልሶ ረህማንዬ፣ ማረን አሉት። እያመኑት እየከዱት፣ እያመኑት እየከዱትን ተመልሰው ማረን አሉት፣ ተመልሰው ማረን አሉትን። Akkana waan taateef bismillaahi irrahmaan irrahiim, alhamdulillaahi rabbil aalamiin, الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين ማለት መባረክ ነው። ይህን ቃል ያለን ውድ አምላካችን ያላችን ቅዱስ ቃል ጣፋጭ ከሁሉ ነገር ከሚጣፍጡት በሙሉ ትልቅ ርስቅ ነው የቀራሁት። ያወቀ ይጠቀምበታል፣ ያላወቀ ደግሞ ይቀጣበታል። Kanaaf Ustaad Alii, obboleeyyan kee hundi yaa tokkicha Waaqa Guutuu, tokkicha Jaarraa Abbaa Gadaa, tokkicha Elamoo Qilxuu, tokkicha Abbaa Jifaar, obboleessa Ahmadiin Abbaa Jabal, obboleessa Raayyaa Abbaa Macaa, obboleessa Shee Abdusalaam Kadir, obboleessa Shee Amin Ibroo, ሼህ አሊ ሱፊያን አላህን የወደደው ማንም አይወደውምና አላህ የወደደው ማንም አይጠላውም። አላህ የወደደውን ማንም አይጠላውም። Nama Rabbiin jaalate eenyutu hin jiru? Badii balleessuuf namni nama jibbus nama waan hin ta'eef hin balleessa waan ta'eef. Kanaaf hunda keessan hangaa waa'ee siyaasaatiif jinni kaa isin mu'abba waan Rabbii keessanii isinii kadhachuudha. Ifiifis isiniifis raamata kadhachuudha. Irra caaltu dubbiiti. Tana hunda gammachiiftu waan taateef eenyumaa kan keen qoodu. Siyaasuma keessa ooffattu hundaan Rabbi si haa milkeessu. Matuma ol qabachuu keetirraa sii kadhadha Rabbi. Bakka feetetti hundi kee mataa ol si haa qabu. Abbaa feete ta'e. Siifaa godhu. Rabbuma kee jabeeffadhu. Kanaaf ammallee miidiyaa keessaniin oofaa tamsaasa. Kana gaa miidiyaan bareedee jira. TikTok caalaa Feesbuuka bira jira. Wanni gaariin isaanis TikTokaanis kan hundaanuu nashiidaa godhuudhaan lafa biraan gootanii miti nashiiduma Raayyaa Abbaa Macaa jee ta'eenyu jee tana itti waraabaa dubartiinis dhiirtinis akkasitti post godhaa yookaanis itti ergaa stooriidhaas hordofaa. Kanaan gaa qalbii wal bosharaa hundi keenya jaalala rabbiitiin jaalalti rabbiituun gaa faaruu isaa waggaa gadhiifamtee onneen namaa fayyiti. በቲክቶክም በሁሉም በፌስቡክም እነ መሐመድ አወል ሳላህ እነ ራያ አባ መጫ ያሉት ነሺዳዎች አሉ አይደለም እንዴ? ብዙ የኛ ሙሂቦች ያሉት አሉ አይደል እንዴ? ሙሺዶች ያላ ሙሺዶች የረሱል ሙሺዶች ይኑሩ ባሉበት ሙሺዶኒ ከኛ ጅራተኒ ወረ ቢዮ ከኛ ፋርስ ያጅራተኒ ይሄኛውን በማድረግ ሙሺዶችን ራሳችሁ ላዩ ላይ ማይም በመስራት በቪዲዮ እየለቃቃችሁ ዲንን ማስተዋወቅ፣ እስልምና ማስተዋወቅ፣ ሂጃብን ማስተዋወቅ፣ ለዑለማ ጎን መሆን፣ ዲንን እንዲወዱት ወደ ዲን መጥራት፣ ዲንን ጠልቶ ከሰው ከዲን እንዳይርቁ። ተግባባን? እንደዛ እናድርግ። ስልጤም ሆነ ወላይታውም ሆነ ወለኔም ሆነ ትግራዩም ሆነ አማራውም ሆነ ሶማሌውም ሆነ ፈረንጅም ሆነ ጥቁርም ሆነ እኛ የሙስሊም ወንድሞች ነን። በቃ ዋናው ቁም ነገሩ ሙስሊም መሆናችንና አላችንን ማመን ነው። ሰው እኮ መሆናችን የበለጠ ዘር አይበልጥም። አቦ የሰው ልጅ ስልጣን ትልቁ ሰው መሆን። እኛ ዘር ከመሆን ሳይሆን ጉዳያችን ሰው መሆን። እንኳን ሰው ሆንን አቦ ሰው ያርገን አቦ ዘር ያርገን አቦ። ረሱል ዘር አይደሉም እኮ ሰው ናቸው። ሰው በመሆናቸውና ዓለምን ያሸንፉት። ረሱል ስር ሄደን ታዲያ ዘር ውስጥ እንገባለን እንዴ? አንድ ትንሽ ዘር ውስጥ እዛ ውስጥ ቁጥቋጥ ውስጥ ረሱል ዓለምን ሰጥቶን ቁጥቋጥ ውስጥ ፈንታሽሩ አላ ብሎን ፈንታሽሩ ፊል አርድ አላ ብሎን እንደገና ቁጥቋጥ ውስጥ ለመሄድ ዘር ብለን ቁጥቋጥ ውስጥ ለመሄድ አቮይድ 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 ብያለሁ። እንደው ኧረ እንደው ሙስሊም ወንድሞች በፈረንጅ ቋንቋ I love you፣ በፈረንጅ ሙሀባ ቋንቋ ሁላችሁም I love you፣ አይ ሁላችሁም I love you አቦ አይ አይ ረሱል ዓለምን ሰጥቶኛል ፈንተሽሩ ፊል አርድ ብሎን ገና ጉድጓድ ውስጥ ለመሄድ አብረን እንነግዳለን፣ አብረንም እንሰራለን፣ አብረንም አላህን እንዘክራለን። አቦ ኧረ እንደው እየተጠራራን ስልህ ኢንሻአላህ አሁን መጪውን ጾም ማንም ሰው ጥቁር ነኝ ነጭ ነኝ ብሎ ዘር ነኝ ብሎ ማንም የሚከፋፈል የለም። አላህ መስርቶታል። ወንድ ከሆነ መጥቶ ያፍርስ የነቢይን ጀማዓ። ወንድ ከሆነ ባለው ተአምር አላህ የመሰረተውን የነቢይን ጀማዓ መጥቶ እስቲ የፈለገ ዘር ይሁን መጥቶ ያፍርስ እስቲ። እኔ ያን ጊዜ እሰግድለታለሁ። እቺ የበቀለችው አሁን ወንድም ዑለማዎችንም ማንኛውም ሰው ሙስሊም ወንድምንም ማንም በዘር ሊለይ አይችልም። በቀለም በቆዳ ሊለይ አይችልም። በአቂዳም የተለያየ አቂዳ ላይ ላ ኢላሀ ሙሐመድ ረሱሉላህ ሺህ ቦታ ጠሪቃን ሺህ ቦታ መከፋፈል ፈጽሞ የተፈቀደ አይደለም። ሺህ ነገርም የለም። ኢሳ የመጡበትም ሙሐመድም የመጡበት ሙሳም የመጡበት ኢብራሂም የመጡበት ዩሱፍም ያዕቆብም የመጡበት አለይሂ ሰላም አደምም የተፈጠረበት ጅብሪልም የመጣበት እኛም ያለንበት የተለያየና የኪላፍ አይደለም፣ አንድ ነው። አንድ ነው። አንድ ነው። ሺህ ሙስሊም የለም፣ ሺህ ጠሪቃ የለም፣ ሺህ መንገድ የለም። እችኛው አንዷ ላኢላሃ ኢለላህ ሙሐመድ ረሱሉላህ ናት። ሻሃዳ ስንሞት ናት። እቺ ልብሳችን ሲወጣ ከግድግዳ ጋር ኢዝራኤላችን ሲያጋጨን አለይሂ ሰላም ውዱ መላኢካችን ኢዝራኤል ረሱሉላህ ምን አላው ቃል ናት። እቺ ናት አንዷ። ሌላው ቁርአኑል ከሪም ነው። ማንም ሰው ሊመርዘው፣ ሊከፍለው፣ ሊያሳንሰው፣ ሊጨምርበት የማይችል fixed ነው። ረሱሉም ረሱል ናቸው። ቁርአኑም ቁርአን ነው። አላህም አላህ ነው። እኛ ሙስሊሞችም ሙስሊሞች ነን። አላሁ አክበር ፈሊላሂ አልሐምዱ ቢረቢከ ረብል ዒዘቲ ያሲፉን ሰላሙ ዐለል ሙርሰሊን አልሐምዱሊላሂ ረብል ዓለሚን። አላህ ያ አዚዝ ያ ከሪም፣ ያ አዚዝ ያ ከሪም ያኑራችሁ፣ ያኑራችሁ። ያው እምለቅላችሁን የሙሀባ አጭር ናት፣ ግን ብዙ ትርጉም አላት። እምለቃት የሙሀባ ድምፅ ያቺ ትንሿ ትልቁን ቁስል ያላ ስም ስለሆነች ብዙ ከማውራት አንድ ፍሬ ያላትን ብዙ ገለባ ከማፍራት አንድ ፍሬ ይበቃል። ዓለም ሁሉ ከከፈረ ረሱል ብቻ ለአላህ ቢሰግድ በቂ ነው። ከነዛ ከሺው ከከፈሩ ከሺህ ገለባዎች ይበልጣል። ገለባ ያርገናቦ ፍሬ ያርገናቦ ለወዳጅ ምሳሌን ያበዱድ ምን ይገኝለታልን? የጠላ ሰው መስሎ ወዳጅ ያንገላታል። ልብ ያርገበግባል፣ ልብ ያርገበግባል። መናገር ያቅታል፣ አቅልን ያስታል። የገባ እንደሆነ የነቢ ሙሀባ የገባ እንደሆነ ፍቅሩ በወድ ፍቅር ማስጠጋም ይመስልሃል። እብድ ስንቱን ገደላቸው ተመስሎ ጉድ አለ። አዳኝቱን ውሻን ነከሰቻት በግ በሰው እጅ ያለ ሰው የለውም ማድረግ። አላህዬ አንተ አይቸግርም ከፍ።